Nagaan gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos hunduma keenyaa wajjin ta'u. Yesuus Kiristoos kaleessas arras inni bara baraan gooftaadha. Amma seenuu dandeessu yeroo sagalee Waaqayyoo wajjin qooddannudha. Faarfannaa tokko booddee gara sagalichaa dhanna. Faarfannicha walumaa duukaa dhaggeeffannee gara sagalee Waaqayyoo dhanna. Thank you.
gooftaa keenya maqaa yesuus irra deemnee nagaa siin gaafannaa. Nagaa waaqayyoo waaqa jiraata maqaan gooftaa yesuus isiniitiif haa ta'u. Warri filattan waaqayyo isin haa eebbisu. Warri gadiin jirtan illee galaa dubbii waaqayyoo waliin hirmaannaa. Waaqayyo gaariidha. Kadhanneetu gara dubbii waaqayyootti adeema. Gooftaa galanni filfinni guddaa siif haa ta'u. Jaalala keessa guddaa akkuma hin qabne kanaaf si galateeffannaa si haa galatu. Obboloota koo irra galaniif galanni siif haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiitiin yeroo kanaaf sa'aatii kana gara keenyaa akka hin dhufeef murtii akka hin dubbanneef obboloota koo akka hin dubbannu wanti si godhu yoo jiraate wanti si rakkisu yoo jiraate dhiigi ilma kee Kiristoosiitiin dhiqee nu qulleessi. Dhiigi ilma kee Yesuus Kiristoosii obboloonni koo jiranii jireenya isaa irratti dhangalee haa qulqulleessu. Amma daqiiqaa kana keessa si wajjin dubbii kee dhaga'uudhaan dabarfachuudhaaf fuula kee dura jirra nu gargaari. Laa kana jibbee kana kan mormummoo ergaa seexana macaafuu dukkanaa maqaa Yesuus Kiristoosiin kan rukutame haa ta'u. Yaanni kee karoorri kee yeroo kanaaf sa'aatii kana keessatti maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin raawwatamu. Innati jettee nuuf haa ta'u. Galanni filfinni immoo siif haa ta'u. Siin jalqabnaa siin xumurraa hanga xumuraatti nu duukaa ta'e. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazireetiitiin. Aameen. Waaqessan eebbisu nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ammas irra deebiin isin hin jira. Nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ni wajjin ta'u. Guyyaarraa sagalee Waaqayyoo wajjin kan daaldu Hizqeelraa jecha boqonnaa lama guutummaa isaa ilaalla. Lakkoofsa tokko amma kuraanitti qaba. Hizqeel chaapter 2 verse 1 through 10. Intaarii chaapter ilaalla. Sagalichisa kasadha. Inni yommus yaa mucaa namaa ati miila keetiin dhaabadhu ani sittan dubbadha naan jedhe. Yommuu inni anatti dubbates hafuurri anatti galee miila kootiin na dhaabachiise utuu anatti dubbatu nan dhagee. Inni yaa mucaa namaa an gara Israa'elotaa warra boquu jaboota anarratti kaanitti sin argaa. Abbootiin isaaniif isaan hammarratti iyyuu anarratti cubboo hojjechaa jiru. Sabni ana itti si argu kuni warra nyaara badaniif warra mata jabeeyyiidha. Ati immoo Waaqayyo Gooftaan akkana jedha jedhiinii. Isaan yoo dhagaani yoo dhaga'uudhaa baatanis mana warra didanii ka'anitti raajiin isaan gidduu akka tures hin beeku. Ati garuu yaa mucaa namaa wanta namatti hin tolleef qoraattiin si naanna'anii jiru yoo ta'e illee torbaan qabaa gidduus yoo jiraattes isaan hin sodaatin. Dubbii isaaniis hin sodaatin. Isaanoo mana warra didanii ka'aniiti. Dubbii isaanii isaaniinis hin sodaatin. Isaan warra didanii ka'aniidha. Yoo dhaga'uudhaa baatanis ati dubbii koo isaanitti dubbadhu. Ati garuu yaa mucaa namaa wanta ani sitti himu dhagaye akka mana warra didanii ka'anii sana hin didin. Afaan kee banii wanta ani siif kennu nyaadhu jedhee. Ani yommuun milladhee harka tokkotu anatti hiixatu nan argee. Harkichi keessas macaafni maramuu tokko ture. Inni macaaficha ana duratti diriirse. Isarrattis keessaaf duubaan boo'ichi, gaddi, wawwaannaanis caafamanii jiru. Waaqaaf galanna ta'u. Sagalee Waaqayyoo Hizqeel akkaataa itti Hizqeel waamame Hizqeelii warra boojiyaman gidduutti ituu jiruuti. Bishaan Keboor keessatti Waaqayyoo maalitti agarsiise? Mul'ata itti agarsiise. Ulaan Waaqayyoo baname, bantiin Waaqayyoo baname isatti mul'ati itti argama jechuudha. Yoo namni boojiyame iyyuu edaa Waaqayyoo namatti dubbachuu danda'a. Ulaan Waaqayyoo namarratti banamuu hin danda'a. Mul'ata argachuudha. Waaqayyoo Hizqeelini warra saba boojuu Baabiloon keessa jiru yeroo sana keessa
waqayyo iskeelin kaase iskeeliga sabata waayinni sabani tajaajiluutti dubbate waaqayyo sabni isaa akka rakkisaa ta'e mata jabeeyyii akka ta'e boqu jabeeyyii akka ta'e baay'ee rakkiso qoraattii akka ta'e gulgubbee akkuma gulgubbeen nama gubu akka torbaan qabaa akka ta'e jechi isaanii akka nama waraanu akka hedhee dubbate amma irratti ana irratti cubbuu hojjechaa jiru jedhee waaqayyo abboonni isaanii haadhonni isaanii irra darbee amma ammaatti cubbuun irratti hojjechaa jiru isaan sin dhagaanii gara warra akkasiitiin si argaa jedhe waaqayyo nama isaa argu warra qajeelotaatti nama erga miti warra rakkisootti nama argachuudha warra rakkisoo warra sagalee waaqayyoo hin dhageenye warra abbootiin isaanii haadholiitiin isaanii umurii guutuu sagalee waaqayyoo hin dhageenye amma ammaatti waaqayyoo irratti warra ka'an warra akkasiitti waaqayyoo nama erga biyya baabiloonillee ga'anii warra hin boqonne adaba keessatu jiraniillee warra gara waaqayyootti hin deebineef waaqayyoo isqeeliin arge. Akkasa dhagaa ati garuu yaa mucaa nama wanta namatti hin tolleef qoraattiin sitti naanna'anii yoo jiran iyyuu jedha hin sodaatin jedhe hin sodaatin jedhee albaayyee dubbate kutama kana keessatti hin sodaatin jedhe yoo rakkisoo ta'an iyyuu jedhe yoo mata jabeeyyii ta'an iyyuu jedhe hin sodaatin jedhe yoo boquu jabaatan iyyuu yoo boquun isaanii jabaate iyyuu hin sodaatin jedhe torbaan qabaa gidduus yoo jiraattes jedhe hin sodaatin jedhe dubbii isaaniis hin sodaatin jedhe dubbii qabu waanta ta'eef hin sodaatin jedhe jecha isaaniis hin sodaatin jedhe sagalee isaaniis hin sodaatin jedhe isin warra didanii ka'anii yoo dhaga'uu dhaabaatanii sadhee waaqoo maalitti dubbadha sagalee koo dubbadhadheen iskeeliidhaan yoo dhaga'anis yoo dhaga'uu dhaabaatanis akka raajiin isaan gidduu jiru waan mul'ataniif sagalee koo dubbadhadheen san dhaga'anis dhaga'uu didanis sagalee waaqoon dubbatama jechuudha kanarra maal hubanna sagalee waaqayyoo kan itti dubbannu warra sagalee waaqayyoo dhaga'an itti dubbanne tun ta'in warra hin dhageenyetti sagalee waaqayyoo hin dubbanne jechuudha. Yeroo hundumaa kun warra dhagaan duwwaa miti sagalee waaqayyoo maal warra sagalee waaqayyoo hin dhageenyetti sin dubbatama sagalee waaqayyoo. Gooftaan Yesuus Kiristoos gara cubbamootaa dhufee isaaniin fayyisuu dhufe kanaafi sagalee waaqayyoo hin dubbatamu malee rakkisaa yoo ta'e iyyuu hin dubbatamu. Yoo namni dhaga'uu dide iyyuu hin dubbatamu yoo namoonni sagalee waaqayyoo rispoonsii gaarii kennuu didan iyyuu maal ta'a sagalee waaqayyoo hin dubbatamu jechuudha sagalee waaqayyoo fedhii namaan hin daangeffamu jechuudha namni jaallates jibbes sagalee waaqayyoo hin barbaachisu yoo namni dhagees dhaga'uu baates sagalee waaqayyoo yerootti yeroo malettis namatti dubbatamuu qaba jechuudha. Kan hubachuu qabna. Maal jedhe garuu waaqayyoo ati yaa mucaa namaa akka mana warra didanii kanaa hin ta'in jedheen yeroo tokko tokko akka jalloota akka hin taane jalloota gidduu deddeebi'uu dandeenya torbaan qabu gidduu deddeebi'uu dandeenya qoraattii gidduu deddeebi'uu dandeenya torbaan qabaa gidduu deddeebi'uu dandeenya garuu akka isaanii akka hin taanedha sagalee waaqayyoo nama fakkaachuu hin qabnu sagalee waaqayyoo fakkaachuu qabnu waaqayyoon dhaga'uu qabnu inni kaan dalga jennee ofii dalga ta'uu hin qabnu inni kaan dogoggoreera jennee nuyi dogoggoruu hin qabnu jechuudha waaqayyoo saba isaa akkuma kanatti warra biyya lafaatti argachuudha kanaafi akka sagalee waaqayyoo akka jennu waaqayyoo nu gargaaru. Waaqoo maal ittiin jedhee afaan kee baneedheeti
wanta sitti mul'age afaan kee banii wanta ana siif kennu nyaadheen yommuu milla dheere harkaa tokkotu natti diriirede isa keessa kitaabichadhe kitaaba tokkotu gara koo dhufee macaafa isaa keessa manniidhaan wawwaannaan isedha keessaaf duubaan boo'ichi gad wawwaannaanis caafamanii jirudha. Waan akkasiitti gara jireenya isaa keessa wanta akkasiit jira dhumisa wawwaachuun jira boo'ichi jira haala samuursu waaqayyootti dubbachuu danda'a jechuudha. Yeroo hundumaa waan waaqayyoo bukkee nu ayyamame raawwachuun baay'ee gaariidha. Sagalee waaqayyoo dhaga'uu qabna akka kookoo haaraa keessatti. Warri sagalee waaqayyoo dhagaanii hojiirra oolchanii inni ogeessa mana isaa dhagaa irratti ijaarrateedha. Qilleensi dhufe qilleensi jabaan dhufe bokkaanis dhufe manicha inni beela manicha kuffisuu hin dandeenye. Akka kana jechuudha namni sagalee waaqayyoo dhagee hojiitti jijjiiru. Namoonni sagalee waaqayyoo dhagaanii hojiitti hin jijjiirre immoo hojiirra nooshin immoo nama gowwaa fakkaatu. Nama gowwaa mana isaa ashawaa irratti ijaareedha. Cirracha irratti ijaare garuu qilleensi jabaan itti dhufeedha. Bokkaan itti dhufeedha. Hin dhiibeedha. Hin jisseedha. Hin jigeedha. Jiguun isaas jiga guddaa ta'edha. Kufaatii akka hin taanetti kufachuudha. Akkuma kanaa jechuudha gaafa kunis sagalee waaqayyoo dhageenye warra hojiirra oolchuun akka waaqayyoo nu gargaaru torbaan qabaan maalirraa hubanna as keessaa namoonni sagalee waaqayyoo hin dhageenye namoonni akka fedha waaqayyoo jaalala waaqayyoo hin dadhee sababa namni waaqayyoo irratti ka'umsa maaliin beekama yaada akkamii qabu yaada torbaan qaba yaada qoraatti. Yaada akkasii qabachuudha. Mataa boqu jabeeyyeedha. Boqu jabeeyyi arrasi warra kana gidduutti nuyi garuu maal ta'uu qabna sagalee waaqayyoo dhaga'uu qabna. Inni na bukkee sagalee waaqayyoo dhaga'an jirru hin jiru jennee sagalee waaqayyoo bukkee darbuu hin qabnu. Warra dhageenye bukkeetti sagalee waaqayyoo dhaga'uu qabna. Itti dubbachuus qabna. Yoo dhaga'anis dhaga'uu baatanis. Yoo nu fudhatanis nu fudhachuu baatanis. Yoo nu simatanis nu simachuu baatanis. Sagalee waaqayyoo itti dubbanna jechuudha. Sagalee waaqayyoo hin dubbanna jechuudha. Guyyaanuma irratti waaqayyooyyoo gatii namaaf hin kennu waanta ta'eef nurraa kan eegamu garumaa inni. Qeerii waaqayyoo akka eeggachuu sirraa kan eegamu dhee dubbadheedhaan cubbamaa cubbuu isaatti dubbadheedhaan cubbamaa cubbuu isaatti dubbatteennaan yoo namichi yoo cubbuu isaarraa deebi'e hin fayyaadhe cubbuu isaarraa hin deebi'u ta'ee jennaan immoo dhee dhiigi isaas harka hin jirudha harka keessa hin jirudha garuu dhee cubbamaa tokko tunni cubbuurra jiru tunni karaa jalli narra jiru yoo ittiin dubbattu ta'ee dhee. Dhiiga isaa sirraan barbaadaa jedhe inni cubbuu isaan hin du'a dhiiga isaa garuu sirraan barbaadaa jedhe kanaaf nurraa kan eegamu sagalee waaqayyoo dubbachuu jallootatti sagalee waaqayyoo dubbachuu yoo fudhatanis yoo fudhachuu dhabaatanis maaliif nurraa kan eegamu itti dubbachuudha. Misimachuu dhiisuu danda'u mataan isaa ni micciiramuu danda'a sagalee waaqayyoo dhagaan achi haqaaqamuu danda'u garuu. Itti dubbatama warra akkasiitti bakka qorichi samaanii warra akkasiitti sagalee waaqayyoon dubbatama. Yoo isin jaallatanis yoo isin kabajanis yoo kabaja dhorkanis warra akkasiitti maal ta'e qorichi samaanii sagalee waaqayyootti dubbachuudha. Haqaaf galanna ta'u. Bulettiin keenya itti fufti. Galanni waaqayyootti dubbatamu. Dubbii waaqayyoodhaa uumaan namootaaf gaariidha. Isqeeliin barasaa keessatti agarsiisaa keessatti wanta isa quunname.
Waaqayyo waan isa dubbatu baay'ee nama dinqisiifachiisa. Saba akkamitti akkasa ergaa jiru, nama akkamitti akkasa ergaa jiru, itti maa jira, sodaatee moo kan duwwaalee dinqisiifi sodaatee ittiin jedhee waan ta'eef. Ezekiel moo fuulduraatti yeroo saba kana raqaa ture jechuu warrumaa rakkaa hawaasa waan qabaa kana, warrumaa qoraattii kana, warrumaa boquu jallisaa kana, warra hamoo kana, warra nyaara guuran kanattiti deemii si wajjin hin jiraan hin sodaatiin ittiin jedhee itti ergaa jiru jechuudha. Kanaan waaqayyo fa'a. Waan baay'ee nama sodaachisa yoo jiraatan waaqayyo nama duukaa jiraatan hin gahaa jechuudha. Nama waaqayyo tokko baajanni maalummaadha waaqayyo duukaa jiraachuu duwwaadha waan biraan hin jiru jechuudha. Si'a tokko tokko amma fakkeenyaaf bara kana keessa dogoggora hedduutu jira. Namni baay'ee yoo duukaa jiraate waaqayyo duukaa jiraa jedhanii amanu. Namni muraasni yoo duukaa jiraate waaqayyo duukaa akka jirutti yaadu jechuudha. Akkas miti waaqayyo nama duukaa jiraachuunsaa isa godhamaa jiruutiin mirkanaa'a miti. Fakkeenyaaf namni kun Ezekiel kun gaafa waamame waamicha isaa keessatti wanta akkasii akka quunnamu ittiin himamu yeroo ergamaa jiru kan itti himamu jechuudha. Si'a tokko tokko yeroo waamicha keenyaa yeroo gara gooftaa dhufne wantoonni tokko tokko waan nuu argatan jiru jedhanii waan akkasii argataa kutuun hin jedhamu gooftaa Yesuus Kiristoosiin arganneerra jechuudha. Sababa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin arganne waaqa qajeelaa sababa ta'eefi waaqa gaarii sababa ta'eefi. Kanaaf isiniif waaqa gaarii wanta ta'eefi wanta gaarii nuuf ta'u nu mormuudhaaf diinni guyyaa tokkoof gattaa hin beeku jechuudha. Nu dhiises hin beeku jechuudha. Gaafa hundumaa nu lola diinni garuu waaqayyo nu wajjin jira jechuudha. Waaqayyo lolaadhaa goota jabaadhaa jedhamu seenu. Waaqayyo nu lolaa gooti jabaanii waaqayyo sababa nu wajjin jiruuf sababa isin wajjin jiruufi waaqayyo gaarii wanta ta'eefi waaqayyo amanamaa wanta ta'eefi. Waan tokko akkuma iskeeliin jedhameen sodaannu jechuudha. Dhugaa dubbachuudha jechuudha. Sodaatiin jedheen akka warra mana jalloota kanaan moo hin ta'in. Akka warra hamoota kanaan moo hin ta'in. Wanta sii kenna nyaattu isa booda moo dubbatu. Maal jedhee afurri waaqayyoo natti gale jedhe. Kasaan booda miila kootiin na dhaabe jedhe. Afurri waaqayyoodhaa jireenya nama waaqayyoo keessa jiraachuu qaba jechuudha. Namoonni waaqayyoo kan isaatti jabaatan afurii waaqayyootiin. Yahuu sana jabaachuu danda'a jechuudha. Yommuu sana dubbachuus danda'a jechuudha. Ijoo hojii waaqayyoo yommuu sana mul'achuu danda'a jechuudha. Hojiin kan hafuura waaqayyooti. Hafuurri waaqayyoo innis qeel keessa gale suni wanta sodaachisaa ta'e kan akka torbaan qabaadha. Qoraattii sababa boquu jallaa kan nyaara guure. Gaafuma inni nyaara guure jechuun maa jechuudha? Gaafuma qeelii waaqayyoo akkasii isin jira jedhanii dubbachuu dhaqu jarri nyaarri isaanii guuraniiti. Fuulatti dukkaneessanii jechuudha. Jarri yaada hamaa qabu jalloota jechuudha. Jechi isaanii akka torbaan qabaa nama guba jechuudha. Yoo waaqayyo akkasiin jedhanii inni itti dubbate jechaan isa gubu jechuudha. Kanaafuu jedha waaqayyo sodaatiin keessa wajjin hin jiraatiin jedhanii. Kanaaf obboloota koo har'asii biyyi lafaadhaa ladda garaagaraadhaan jalloonni waan tokko tokko hin sodaachisuu danda'u hin sodaatinaa waaqayyo hin sodaatinaa jedhe waan ta'eef dubbadhaa ammoo jedhe. Kan nageenye kan unanne dubbii waaqayyo kan fudhanne dubbii waaqayyo dubbachuuf duuban deemne. Seexana fuumaa waan addaa garaa ansaadhee haasa'uu danda'a. Namni isa dhaggeeffatu hin jiru. Dubbii waaqayyo maal jedhee? Dubbii waaqayyo dhagaa jedhe malee waa seexana dhagaa hin jiru. Seexanni malaan maltummaan isaa inni guddaan maaliidha? Jalqabumattuu jechuudha waaqeffamuu barbaadeeti gadi bu'ee gaddarbame waanta ta'eef waaqummaa barbaade. Gooftaa ta'uu barbaade jechuudha. Waaqa ta'uu barbaade jechuudha. Waaqayyoon ol ta'uu barbaade jechuudha. Waaqayyoon lammaffaa sadaffaa godhachuu barbaada jechuudha. Sa'uumaa ta'ee jechuudha. Kanaaf seexanni yeroo hundumaa maal barbaada? Wanti inni jedhu hin ta'u taanaan waan garaagaraa funaanuu danda'a. Kompileenii fa'aa baay'isuu danda'a ofumaa fayyaa nagaa. Tokkos ta'eedha baqqaa tokkos sana ta'ee jira. Tokko sana ta'ee jira. Dubbii waaqayyoo micciiruudhaaf jechuudha. Garuu dubbii waaqayyoo iskeen raajicha takka dubbate dhagahanis dhagahu baatanis itti dubbatu. Fudhatanis fudhachuu baatanis itti dubbachuun hin barbaachisa jechuudha. Biyya lafaatti, jallootatti, amootatti dubbachuudhaaf waaqayyo gara isaa dhaqee itti dubbadhu jedhee yoo sitti dubbate tun sodaatiin dubbachuudha jechuudha. Dubbiin kan eenyutti kan waaqayyooti jechuudha. Irra guddaan dubbii waaqayyoo dhageenye ituu dubbatiin yoo hafne nutti gaafatamu jechuudha. Jalloonni fakkeenyaaf jallina ta'anii jallina yoo qabaatan iyyuu. Itti dubbadhu waan jedhee fi itti dubbachuun tokkoon tokkoo ilmaan namaa irraa barbaachisa jechuudha. Waaqayyoo
sagati siilaat sagati biraa argat dubbii waaqayyo qabatte waaqayyo gatii siilaata nama gatii siilaata miti nama harka siil kutuu dhiisuu hin danda'a namisi bukkee dhaabbachuu dhiisuu hin danda'a namisi deeggaruu dhiisuu hin danda'a waaqayyo garuu nama kanaan Ezekiel maal jedhee nama inni itti argaa jiru Israa'el sabuma isaatiin nama biraa miti tuu orma ta'e maan dhaga'u yoo dhadhee kana itti si ergaa jiru saba keedhe isaan kun jedhe torbaan qabaa dhadhee warra micciiramoodha jedhee warra nyaara guuranii dhadhee fuullumti isaaniyyuu san simatan baroonni itti dubbachuu dhaqu san simatochu nama hin simatamne dura nama isa simachaa hin jirre dura waaqayyo gooftaan akkas isin hin jedha jechuudha iskeleedosa uffaata dha dubbii kanaafi yaada waaqayyoon bakka buunee waan waaqayyoon hin jiru gaafa jennu fudhatamuun isa akkuma jiru fudhatamuu dhiisuunis jira lamaanuu beeknee deemu qabna jechuudha raajichi itti dubbatame garuu asii wajjin hin jira sababa jedheen malee dubbiinsaa cimaadha. Aliifi torbaan qabaan summii qaba qoraattiin nama waraan kana gidduu ta'eyyuu yoo jiraatteyyuu isaan hidhee maaliif jiraatan jedhee mana warra didanii ka'anii jedhe mana warra didanii ka'anii warra waaqayyoof hin abboomamne warra waan waaqayyo jedhu hin dhageenyere jedha warra akkasiin sodaataman yeroo kamillee kan sodaataman eenyudha warra waaqayyoon sodaatamtu sodaatama. Jalloonni sodaataman namoonni sodaataman hojiin isaanii ammeenya waanta ta'eefi waaqayyo bukkeedha qooda hin qaban sababa ta'eefi irra caalaayyuu dubbii waaqayyo yoo dhagaan qalbii isaanii yoo diddirratan gara garummaa waaqayyootti dhufanii inna carraa qabu jechuudha. Kanaachi jalloonni waanta sodaatamanuu tokko iyyuu hin qabu. Waaqayyo bukkeetti warra qooda hin qabne akka isaan qooda argataniifi karaa qajeelummaa karaa amanamummaa karaa gaarii ta'e waaqayyo itti agarsiisuun deemuun immoo barbaachisaa akka ta'e raajicha kanatti waaqayyo dubbate jechuudha. Kakuma ofaa keessatti kun kan raawwatamu. Iskeel yeroo tokko saba Israa'eliif jedhee cubbuu isaaniif jedhee gara tokkotti cubbuu ciisuu argina iddoo biraatti kan dubbatu. Gara tokkotti ciisee cubbuu mana Israa'eliif cubbuu mana Yihudaa baata. Gara tokkotti ciisee bula cubbuu isaanii baachuuf jechaa dha. Nyaata xuraallee nyaatee beekachuu isaaniif jedhee. Yesuus kiristoos immoo kakuu haaraa keessatti immoo dhufee maal godhee cinaacha isaa keessa waraanamee dhiigii fi bishaan wal keessa makameetiin keessaa dhangala'e isaan dhiqanna jechuudha. Wanti cubbuun nama godhu gatii nama baasisa jechuudha. Iskeel asitti kana godhi sana godhi yemmuu jedhu akkas teenye akka dhageenyu miti jechuudha. Meeshaan yoo ta'e saba akkasitti yoo isin erge maal isinitti fakkaata? Har'a ilaalaa Iskeelii wayii Iskeel bakka sana godhaate fi keessa ilaalaa. Kanaafuu jalloonni sodaatamanii wanta biraati deebi'aman hin qaban itti dubbatama jallootatti. Sirri miti karaan keedhetti haasa'ama jallootatti. Amma dhumaatti yoon deebi'u ta'e hin deebi'anis taanaan ittuma dubbachaatti fufuudha. Itti dubbadhoodhe garummoo maaltii isaa keekkachiise akka mana warra didanii ka'anii kanammoo hin ta'in ati immoo of eeggatetti hin jedhetti jechuudha. Kanaaf tokkoffaani of eeggannoonis nu barbaachisa iddoo jirutti jechuudha. Jallootii hamoota dabasaan baay'atanitti eeggachuu qabna jechuudha. Maaliifi nyaadhu jedhee sagalicha jechuudha. Sagalicha erga nyaatee booda sagalicha immoo dhagii saba kanatti immoo dubbadhu ittiin jedhee garuummoo hidhee immoo fiigeetii fi akka warra mana didanii ka'anii kan immoo hin ta'initti beekadhu jedhee kanaaf obboloo tokko turoo tokko of eeggachuu qabna. Barri kun bara hamaadha. Dhalootii kun dhaloota hamaadha. Iddoo ni oollu wanti sabni wajjin oollu qajeelota ta'uu dhiisuu hin danda'u. Warra waaqayyoon gaddisiisan warra mana didanii ka'anii ta'uu danda'u. Kanaafi wanta isaan godhanii bakka isaanii akkas ta'aniiru sababa ta'ee fi isaanuma wajjin waan isaan godhan goona jechuun nuutiif hin laatamne jechuudha. Akka dubbii waaqayyoota akka jiraannuutiif nuuf kennu maaliif akka warra mana didanii ka'anii kana ati immoo hin ta'iyyaam caalamaatti jira Iskeelii. Kanaaf ati si'a garbicha waaqayyoo garbittii waaqayyoo akka warra mana didanii ka'anii akka warra waaqayyoo bubbeenaa didanii ta'uun qabu. Waaqayyoo akka isaanii akka warra mana didanii ka'anii kan taane waaqayyoo nu haa eegu. Maaliif jennaan waaqayyoo warra mana didanii ka'anii warra jalloota warra amootaa wajjin hin jiru hojii isaanii keessaas qooda hin qabu. Isaan akkasii kunis waaqayyoo biraas qooda hin qaban. Kanaafi yoo gaatii nu baasise iyyuu yoo qoraattii ta'e iyyuu yoo waan nama goggoo baay'ate iyyuu yaada waaqayyoo dubbachuuni hubachiisuuni nutti kennamee jira isinitti kennamee jira jechaadha. Iddoo jirtutti yaada waaqayyoo hirii hirmaachuufis haruufis mijachuudhaa mijattes dubbiin waaqayyoo hunduma dubbatama jechuudha. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Kanaafi waaqayyo dubbisaa kana nu baay'ee eebbisu
Yaharakan kamu asma berarti apa? Wah kayu unda kenya mau episu berkuin beratani kat eh epikan kesa olbrak kami dah mal fakat. Barakan aju orang fakat tu olbukik kami dah. Nami didek berat kali nami abang mulu didek. Karena afi kerjuk kami mata kenya kerjuk. Hati sakit sakit entah injak itu pada raja jatuh antara ibu mila afi kerjuk kami kerjuk. Lebih cakap kerjisa, ofi kerjisa secara kain itu dapat itu kerja. Karena api, tokofan dua cuyu akaran itu, timuk am itu. Mana jadi kan ayu tayu jalu tayu tak ane to bank awan nata anu surat itu dapat. Karena api, lebih wak ayu akan itu dapat itu akaran negar gar wak ayu. Senai pisu, dia beramal oleh kebuti negara antara zinjalenna asmatra dan merapi senai pisu. Amen.